godina Booranaatti hojii misooma lafa dheedumsaa fi nyaata beelladaa hojjetamaa tureen margi beelee 1,152,143 oomishamee tajaajila hawaasaatiif ooluu waajjirri qonna godina Booranaa beeksisee jira. Godina Booranaa aanaa Elwaayyee ganda saariteetti margi oomishamaa ture horsisee bultoota aanaalee Booranaatiif raabsamee jira. Bulchaan aanaa Elwaayyee obbo Booruu Diidaa aanichatti lafa dheedumsaa micireerraa mancaasuun kunuunfameerraa margi beelii 1,300 ol argameera jedhan. Lafa dheedumsaa duraan jiru micireerraa mancaasuudhaan marri sun akka oomishamu taasifame beeliin 1,300 olii irraa hidhamee bahee jira. Wanni guddoo waan kan irra barannu bonkees turre marri olii faamaa ture hin beekamu muuxannoon kun kanaan dur naannoo kanatti rakkoo irra kaanee hojjechuu danda'ame rakkoo keessa bahuun akka danda'amu arginee jirra jechuudha. Godina Booranaatti inishiyeetivii marga oomishuu qabamee hojiitti galameen marga beelii 67 fi 500 ol oomishuuf karoorfame margi beelii 52 fi 143 argameera jedhan. Itti aanaan waajjira qonna godina Booranaa fi qindeessaan misooma beelladaa Dr. Qaasim Guyyoo. Fuula kanatti margi argachuu dandeenye lafa hektaara gara 208 jalqaba qaban keessatti qabameetiin jira. Qarshiin baay'een irra qabamee jira. Qarshii gara 1,100,000 akka jalqabamu qabanne achii olillee ammoo egaa sibaasiin gargaara waan jiruuf hin deemame. Deemee marri naannoo kanatti oomishama ammoo beelii gara 9,600 kaamma aanaalee faamaa jiru kunii. Soo karoorri keenan akka waliigalaatti 67 fi naannoo 5,000 haa qabanne. Aanaalee hallachuu irratti akka mootummaatti oomisha haa qabanne. Deemee ammoo 52 fi 143 dhumarra nu argame gara persentii 80 akkas deemnee jirra. Rakkoo hongee mudateen hanqina nyaataa horii mudatu hundeerraa furuuf inishiyeetivii nyaata beellada naannoo Oromiyaan eegale sosochii sadarkaa godinaatti hawaasni taasiseen bu'aa oomisha margarraa loowwan 32,000 nyaachisuun maatiin 12,000 fayyadamu akka ta'an bulchaa itti aanaan godina Booranaa obbo Abdul Salaam Waariyoo himanii jiru. Aanaaleen kennu hundi isaanii yoo xiqqaate beelii 1,500. Aga beelii 600 akkasitti haalli isaan kennineetiin akka isaan fudhatan taasisuu jirru jira. Dabalataan immoo Booranaatti giddu galeessota gurguddaa 2 qabna. Tajaajila beeladaa gama saayinsaatiin kennaa jiraniin jira. Ummat keenna kaanaalee qabnu qofaa oduu hin ta'in giddu galeessota qabnullee margaa godin Boorana keessatti oomishne dabarsine isaaniifis kenninee jirra jechuudha. Kanaaf yoo hojjenneetiin jenne potenshaalii qabnutti yoo fayyadamneetiin jenne Booran keessatti marga oomishuun akka danda'amu aanaa Elwaayyee irraa barachuun danda'amee jira. Hawaasni aanaalee godina Booranaa marga kana argatanis kana dura marga sulultaarraa fe'amee dhufu gatii qaaliin bitaa akka turan himuun muuxannoo argatan kana babal'isuuf akka hojjetanis himaniiru. Sababa hongeetiin marra naannoo sulultaarraa bitachaa turre akka aanaa dirreetti sunirraa ammoo yoo laalani wanni achi bitan suniin tiraanspoort koostii fi yoo makiina walitti deebisne baay'ee guddaa jechuudha. Hojii kana hamma asitti hojjetan kan muuxannoo kan babal'isuu fi qophiidha waan jalqaba. Akka godin keenyatti wanti kun duraan baratame hin beeku waan haaraadha. Immoo kakkaamsu guddaa nu keessatti uume jira. Akka yeroo biraa fi hojii kan bal'isnee aanaa keenyatti irratti illee hojjechuu dandeenyu kakkaamsu guddaa nu keessatti uume jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Booranaati.